Salaata kiyya keessattis du'aa'uma leeylii dhaabbadheetuman du'aa'ii ilmoo tiyya tana yaa rabbii kiyya ga'e yaa rabbii kiyya. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jira jirtanii hordoftoota fi kabajamtoota keenya akkamiin nagaa qabdanii jirtanii jajjabaattanii isiniin jecha. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin kunoo anis numan jira gaa obboleeyyan kiyya. Waan nan fayyaadha alhamdulillah. Rabbiin fayyaa tana walitti nu haa dhaabu inshaallah du'aa nu godhaa isinillee bakkuma jirtanitti inshaallah rabbiin nagaa isin haa godhu obboleeyyan kiyya. Egaa abbaan bilaalleen alhamdulillah har'a wayyaa'ee jira. Alhamdulillah ati gaa wayyuma numa jenna inshaallah wayyaa qaruma fayyaati inshaallah fayyaadha. Inshaallah rabbiin isa fayyisee isaa kanallee nama ol ka'ee ilmoo ofii fayyee barbaaddatu rabbi haa godhu du'aa haa godhaafiin isiniin ja'a. Eegaa numan deddeebi'a guyya guyyaan gaa akka waan isin inuu furmaatan qabu yoo ol bahee viidiyoo tana maree waan Oromoon tun naan jettu hin laalini. Inshaallah hundaa'u gammachuma rabbi naa gammachiise isinillee haa gammachiisu obboleeyyan kiyya qaqqaali. Inshaallah gaaf tokko gammadumaaf hin ta'a. Rabbiin gammachuu bilaal kiyyas mul'ise inshaallah bakka takkatti na deebise gammachuu teenya rabbi isin haa agarsiisu. Inshaallah obboleeyyan kiyya du'aa naa godhaan isiniin ja'a. Eegaa Bilaal kiyya gaa rabbiin naa haa mul'isu. Sheekniinis achiin dhaqeen kanaan jee yaa obboleeyyan kiyya. Garaan obseetis gaa mana taa'uu kana garaanis nan danda'u. Saniifun gaa har'a mee sheekalleedhaan yaaboo gaa koottu na bira dhaabbadhuu mee mee gaa wajjiin dhayinaa naan jee gaa amma guyyaa boruu kana wajjiin dhayina inshaa Allah boru wajjiin dhayina naan jee boru inshaa Allah mucaa kee rabbii wajji boru siif hin baasaa naan jee inshaa Allah. Du'aa'ii naa godhaa tanaaf hin ol ba'e akka du'aa'ii teessaniin na bira dhaabbattan na gargaartan wanni biraa na gargaartan hin jirtu du'aa'ii teessaniin akka na gargaartan rabbiin naa laaffisee sheekama kana wajjiin inshaa Allah rabbi ilmoo tiyya naa haa mul'isu mijjeeffadhe jee ijoollee sanii qaraatii ijoollee qara'u qaraasisa sanittiin bakka goggodhe akkasitti ijoollee san gaa haala wal qixxeessee fi dhufaa naan je'e nan dhufaa boru inshaa Allah bakka bilaal jiru inshaa Allah boru rabbii wajjiin ni baafnaa miti ni baafnaa bakka inni jiru naan jee jira sheekni na hojii deemuuf muratee jira obboleeyyan kiyya inshaa Allah du'aa naa godhaa rabbii naa milkeessuu rabbi naa haa milkeessuu rabbiin ilmoo tiyya duutuu taatus jirtuu taatus ijaan rabbi naa agarsiisuu rabbiin ijaan si haa agarsiisu bilaal kee jaadha du'aa naa godhaa rabbumattiin sabbaree rabbumattiin obse waa hundaawii eegaa yoo sabrii dhabnes gaa rabbiin irruma irraa nu ida'a rabbi sabrii nu haa kennu inshaa Allah gaaf tokko gaa rabbiin nu gammachiisuu waan oolu inshaa Allah fayyaa waannan fayyaadha waannan nagaa ilmoo tiyya tana yoon nagaan jirtuu ishii jirtuu dhiisii duutullee yoon argadhe ijuma tiyyaa tana yoon akkatti arge Alhamdulillah. Rabbi naa haa mul'isu mee du'aa'ii naa godha. Inshaa Allah numa jira ilmoon tiyya. Waan duune inshaa Allah inshaa Allah numan ja'a rabbii qaaliin bakka inni jirutti tika isaatiin naa tiisu. Garaan na jabaatee na taa'uu dide gaabboleeyyan kiyya mana kana keessaa qalbiin gaduma bahee dhaabbadhu naan jette bakkuma rabbiin si dhaabe hundaa'uyi. Abbaan Bilaalis gaa akkasitti gaa kunoo amma dhufe inni hin ta'u inninis fayyaan qabu yoo isa mana kana keessa dhiisee biraa kute ammas hin taatu isuma kanaa uumee nan jabeessa jeetiin gaanis innumti kunu haa obsu mee haa jabaatu jeetiin Bilaal keenya numa jira gaayi. Inshaa Allah gaa fayye hogga fayyetetti ilmoo teenya duraanuu na jinniin fuutee nama numa deebifti inshaa Allah fiinuu nuu deebi'aa jeetiin isa jajjabeessaa garuu an garaan kiyya nan taa'u garaan kiyya keessi na booya obseetumaan gaabboleeyyan kiyya kunoo jabaadhe akkatti isinii wajjiin haasaa gaa inshaa Allah du'aa'uma teessan barbaadan asirratti ol deddeema gaa'ii du'aa'ii naa godhaadha. Rabbiin tana hunda keessaa baasee si haa gammachiisu jaadhaa mee du'aa'ii naa godha obboleeyyan kiyya qaqqaalii fi gaggaarii ka biyya keessa jirtanii ka biyya namaa jirtanillee hundi keessanuu du'aa'uma teessaniin na bira dhaabbadhaadha na jajjabeessa sheekaanallee rabbiin umrii haa dheeressu rabbiin ilmi isaa irra irraan itti haa ida'uu fi rabbiin waan hin ji'uun hin qabu addunyaa akiraa rabbiin isa haa milkeessu. Ee rabbiin jazaa isaa jannataan haa kafaluufi. Ishaa Allah biinillee akkasumatti rabbiin waan hin je'ee du'aa'ii isinii godhu hin beeku uummata Oromoodha. Kana wajjin gubataa jirtan, kana bira dhaabbattanii na wajjin cinqamaa jirtan, kana duubaa booyaa jirtan, kana duubaa imimmaan keessan Salaata salaattan keessatti naa booyaa jirtan. Wallaahi Rabbiin addunyaa akhiraa isin haa badhaasu. Rabbiin jiruu bareedduu isin haa jiraachisu. Akhiratti illee Rabbiin jiruu jannatal firdawsi keessa isin haa teessisu obboleeyyan kiyya. Du'aa uman isinii godha. Isinillee bakka jirtanii du'aa umanaa godha. Anillee waan isinii godhu hin qabu. Du'aa uman isinii godha. Rabbiin na gammachiisee isinillee haa gammachiisu ilmaan Oromoodha. Inshaa Allah gaaf tokko an gammadee isinillee numa gammaddan je'eetiin yaada. Rabbiin ka rakkoo akka tiyyaa kana keessa jiru hundaa'uu Rabbiin rakkoo keessaa haa baasu. Rabbiin furmaata isaa nuu haa fidu yaa obboleeyyan kiyya. Inshaa Allah haaliin waan dadhabe qabu furmaata isaa naa haa fidu. Inshaa Allah Bilaal kiyya kanallee dilii hin qabu ilmoon tiyya tuni dilii tiyyallee taatu ga'e Rabbiin kiyya. Irraa haa guutu ilmoo tiyya sanillee Rabbiin narrallee haa guutu. Yoon teenyallee Rabbiin akkatti kan mokkoru taate waa hundi wama Rabbiin keessa jiru. Wama Rabbiin boruu sitti qaddare inshaa Allah ilmi namaa sababuma obboleeyyan kiyya garuu hundaa'u alhamdulillah numan ja'a waan Rabbiin fide hunda alhamdulillah ciniinnadheetuman alhamdulillah jee Rabbii kiyyatti sabrii godha. Akkuma Rabbii kiyyatti sabrii godhu kanatti gaa haaliqni kiyya. Ilmoo tiyya san oofaa naa haa galchu obboleeyyan kiyya. Irra naa haa dhaabu sheeka kanallee inshaa Allah. Rabbii jazaa kafalaafi. Shilingii takka maleedha sheekni kun na bira dhaabbatee Abraahim naa wal'aane Biinii naa wal'aane ana na qabame nan qabame na wal'aane. Ilmoo tiyya tana Rabbiin naa haa baasu anumaaf wal'aana ilmoo tiyya tanallee. Inshaa Allah Rabbi naa haa mul'isu. Rabbiin jazaa kafaluuf addunyaa akiraa Rabbiif jecha jee akka na bira dhaabbatetti Rabbi bakka inni deemu hundatti wakiila haa ta'uufi Rabbi bira haa dhaabbatu isallee obboleeyyan kiyya du'aa'ii naa godhaa fi sheeka kanallee du'aa'ii naa godhaa. Nama Rabbiif jecha jee if qabee akkatti ta'e ifii dhiisee ta'e ifiitii rakkatee namaaf rakkatu inshaa Allah Rabbiin rakkataaf ta'e isaa Rabbiin yaada fi inshaa Allah obboleeyyan kiyya. Teessan Rabbi isin haa yaadu akka akkanatti naa rakkattanii naa boochan kanatti inshaa Allah Rabbiin riskii gugurdoodhan bal'oodhan addunyaa akiraa Rabbi isinitti haa bal'isu biyya teessanitti isin galchee ka biyya namaa keessa jirullee ka biyya keessa jirullee Rabbiin isin haa gammachiisu isin ijaa inshaa Allah wardaa guyyaa tokko Rabbi si haa gammachiisu jaadha du'aayi naa godhaa isinilleeni. Ee Bilaal kiyya kanallee inshaa Allah. Inshaa Allah ga'e Rabbiin irraa guute ilmoo bakka geesse bakka namaa geessu Rabbi naa haa godhu. Ilmoo bakka dhiiraa geessu Rabbi naa haa godhu. Ilmoo biyyaaf toltu Rabbi naaf haa godhu obboleeyyan kiyya inshaa Allah Bilaalillee Rabbiin nagaan haa baasuu du'aa'ii naa godhaa fi numa jiraa lubbuun duutuun hin dhokattuu lubbuma jirtuu akkatti bada maleedha inshaa Allah. Numa jira ishaa Allah numa jiran ja'a numa jiran ja'a garallee nama beeka garaan kiyyallee qalbiin tiyyallee ishaa Allah ilmoon tantee numa jirti naan jetti yaanis akkasuman ja'a ija manaa balleen ilmoo tiyya tanuma jirtu tanuma jirtun argaa eega Rabbiin bakka jirutti bira naa haa jiraatu jedhe maleekaa isaa bira naa haa dhaabbattu Bilaal kiyya inshaa Allah haganatti Rabbiin irraa narraa haa guutu. Egaa diliin qabu inni inni makluuqa dilii tiyyallee yoo akkatti cinqamu jiraate teenyallee yoo kana gubatu jiraate Rabbiin ga'ee haa ji'uun Rabbiin ga'ee nuun haa ji'u obboleeyyan kiyya inshaa Allah yaa Rabbi ga'ee narraa guute yoo tiyyallee ilmoo tiyya akkatti azzabde yaa Khaaliqa kiyya. Yaa Rabbi yaa Rabbii kiyya yaa Oromoo salaata shanan keessatti du'aa umateessaniin na bira dhaabbadha. Rabbiin ilmoo tana baasee garaa akkatti nama daa'e kana Rabbi naa fayyisu yaa obboleeyyan kiyya ilmoo tana ijatti na agarsiiseti ilmoon tiyya tun gize takkaa fi lamaa miti. Roorroo biraa natti fakkaatteetiin tiyya tana garuu alhamdulillah numan ja'a Rabbittiin xooxifadhu Rabbumaan natti fideen ja'a. Waa hundaa'uu Rabbumaan natti qaddaree jeetuman Rabbuma kiyyatti shukrii galcha. Eeyoon an xooxifadhee booyee galgalaa fi ganama booyee galgalaa fi ganama booyee hirriiba dhabee maraadhee jee Rabbiin tanuma biraa tanuma biraa waan irra irraan na agarsiisuuf jechan Rabbii kiyyatti sabrii godhe obboleeyyan kiyya. Inshaa Allah akkuma isin sabbar yaa wardaa obsinaan jettan anillee Rabbiin dhagaa garran na darbee ilmoo tiyya tanarraa na jabeesse jechuudha. Inshaa Allah salaata kiyya keessattis du'aa'uma leeylii dhaabbadheetuman du'aa'ii ilmoo tiyya tana yaa Rabbii kiyya. Ga'e yaa Rabbii kiyya tiyyaan ilmoo tiyya tana akkatti hin mokkorin jeetuman du'aa'ii godhadha. Isinilleen du'aa'uma naa godhaadha. Rabbiin abbaa Bilaalillee haa fayyisu. Fayyaa qulqulluu akka duraanii san Rabbiin haa deebisuuf obboleeyyan kiyya mee du'aa'ii godhaafidha. Waa hedduu. Waa hedduu isinillee aarsee nallee aarsee Oromoo guutuu aarsaa bahe innilleen ifiin beekee akkasitti nun gubne, ifiin beekee akkasitti ibidda nurra buusaan baane. Sheenaa if keessa deebi'ee if maraachuu jira ammaan tana sheenaa if keessa deebi'ee ifii isaatiif if maraachuu jira jechuudha namaa keessa hin jiru. Xiqqishoo hoggaa irraanfate jee ammallee deebi'ee yaadata. Mee rabbi haa irraanfachiisu ta keessa kute tana. Rabbiin irraanfachiisee fayyisee nama ol ka'ee fayyaadhan ilmoo isaa sanillee rabbiin fidee fi manumatti isha Allah wal agarsiisu rabbiin haa godhu obboleeyyan kiyya. Mee du'aa'ii naa godha amma keessatti dafee rabbiin kiyya. Eegaa guyyaa 2 fi 3 odon jennetti rabbiin kiyya Bilaal kiyya naa galchee abbaa isaa kanaan wal haa agarsiisu abbaan isaa kun hoo isan argin narraa sabrii hin godhatu. Narraa sabrii godhatuu dadhabee rabbii kanallettillee sabbari jeenitiin dadhabee ilmoo tana ijaan daddafee argu fedhaa rabbiin kiyya ilmoo tana baasefi wal haa agarsiisu. Mee rabbi wal haa agarsiisu yaadhaa du'aa'ii naa godhaa rabbiin Bilaal kiyya galchee abbaa isaatiin wal haa agarsiisu inshaa Allaahi. Du'aa'ii naa godhaa tanumaaf hin ol bahe du'aa'uma teessan barbaadan ol bahee obboleeyyan kiyya isinumatti hin booya halkanii guyyaa rabbiin kiyya na gammachiise isinillee haa gammachiisu. Egaa ilmaan Oromoodhaa bakkuma jirtanii du'aa'ii teessanii na bira dhaabbadha. Insha Allah Bilaal boruu fi har'a keessatti rabbiin nu haa agarsiisuu jaadha. Meemee tanuma sheekni ju tana rabbiin dhugaa naa haa godhu jaadha. Du'aa'ii naa godhaadha. Ishaa Allah Ishaa Allah guyyaa boruu irratti bobbaana jee jira sheekni Ishaa Allah. Ishaa Allah rabbiin naa haa laaffisu. Rabbi naa haa laaffisu isin fiidiyoollee marin jedhanii an fiidiyoo tana yoon hin marin ilmaan Oromoodhaa kana. Sabaata akka isaan naa godhanii rabbii wajjiin du'aa'ii isaanii naa godhan du'aa'ii teessan naa gootan tanaafin sabaata qaba obsan qaba tanaafin ol bahee isinitti iyya yaa Oromoo. Eegaa obboleeyyan kiyya inshaa Allah du'aa'ii naa godhaa rabbiin si bira haa jiraatu. Ee rabbiin adawwii teessan qilee bishaan buute haa godhu inshaa Allah ilmoo teetillee si haa galchu jaadha obboleeyyan kiyya na jajjabeessadha. Inshaa Allah gammachuu tiyyaa rabbiin walitti nu haa deebisu. Inshaa Allah inshaa Allah gammachuu walitti deebina numan ja'a inshaa Allah rabbiin gammachuudhaan waliin nu haa agarsiisu obboleeyyan kiyya. Du'aa'ii naa godha jabaadha du'aa'ii naa godha obboleeyyan kiyya. Salaata salaattan keessatti yaa rabbii kiyya jaa du'aa'ii naa godhaadha. Haalan hedduu takka cinqamaa jira hedduu takka gubataa rakkachaa jira garaa kiyya keessatti hin gadhooffadha malee. Jiruu namarraa ba'uuf hin deemaa obboleeyyan kiyya ilmoo tiyya tana rabbi naa haa agarsiisu du'aa'ii naa godhaa tanumaaf hin ol ba'e obboleeyyan kiyya.